ችግር የለውም። ጭማሪው ተከትሎ ግን በመጽሐፍ እጥረት ምክንያት ቤት ቴክኖሎጂ ስለሚጠቀሙ ሞባይል ስለሚጠቀሙ የዋይፋይ ወጪ ያወጣን ነው። ልክ የብር እቅድ እንዳዘጋጃችሁ ሁሉ የትምህርታችሁንም እቅድ አዘጋጅታችሁ ኃላፊነታችሁ ወስዳችሁ መስራት አለባችሁ። በጭማሪው ዙሪያ ላይ አስቀድሞ ወላጅ እንዲዘጋጅበት አስቀድማችሁ መናገራችሁ ልትመሰገኑ ይገባል። ጭማሪው ግን ትንሽ 200 ቢሆን የኔ የግል ሐሳቤ ነው። ከዛ በተጨማሪ ግን ልጆች የስነ ልቦና ባለሙያዎች የስነ ልቦና ስልጠና የሚያገኙበት የክህሎት ስኬላቸው ከፍ የሚልበት እድሎች የሚያገኙበት መንገድ ቢሰጥ፣ ምክንያቱም ብቻ በትምህርት ብቻ ህይወታቸው አንድ እርምጃ ከፍ ማለት አይችልም እና ይሄ ትምህርት ቤት ሲቋቋም እኔ ባይዘው ያው ከተንቀሳቀሱት ጋር ነኝ። ሐሳባችን ፍላጎታችን ከዚህም የዘለለ ነበር። ልጆች ትምህርት የሚያገኙበት ብቻ ሳይሆን ወላጆች ስልጠና የሚያገኙበት የልጆች አስተዳደግ ትሬኒንግ ሊሰጥበት የሚችል ተቋም ይሆናል የሚል እምነቱ ነበረ። በቻላችሁ አቅም እየሰራችሁ ነው። ከዚህ በተሻለ ግን መስራት የሚቻልበት እድሎች አሉ። ጠንክራችሁ ልትሰሩ ይገባል። የገንዘብ ጭማሪው አይደለም ትልቁ ጉዳይ፣ ግን ልጆች ምንድነው የሚያገኙት የሚለው ነገር ላይ በደንብ ይታሰብበት። ወላጆችም ልጆቻችሁ ሃይቴክ ተመልከቱ፣ 2:30 ይዘጋል። እኛ ግን ሂራም ብትመለከቱ አላብሽም ብትመለከቱ ውጭ ላይ ተማሪዎች ታገኛላችሁ። ስለዚህ 3 ሰዓት ላይ ተማሪዎች ይገኛሉ ውጭ ላይ። ይሄ ደግሞ የወላጆች ክፍተት ነው እና ወላጆችን በደንብ ልታስቡበት ይገባል። ሁለተኛ ደግሞ ሂራን ማልቴዝና ምንድነው ኤስኤስ አንድ አይደሉም። ማሰብ ያለባችሁ ነገር ማልቴዝ በእንትኖች ይረዳል፣ በካቶሊኮች ይረዳል። እንትና ደግሞ ምንድነው ኤስኤስ ደግሞ ያው የጴንጤዎች ነው ታውቃላችሁ። ይሄ የእናንተ ተቋም ነው። በቻላችሁ አቅም አጠናክሩ። እናንተም ደግሞ ትምህርቱን እያስኬዳችሁ ያላችሁ አስተማሪዎች ወይም ደግሞ ሱፐርቫይዘር ሁላችሁ አማና እንዳለባችሁ መረዳት አለባችሁ። ሙስሊሙ ማህበረሰብ ከትምህርት ወደ ኋላ የቀረ ነው። ስለዚህ የምታስተምሯቸው ልጆች ወላጆቻቸው በትምህርት ያልገፉ የተለያየ ክህሎት ስልጠና ማግኘት የሚገባቸው ወላጆች መሆናቸው መረዳት አለባችሁ ብዬ አምናለሁ። አመሰግናለሁ። አጋ mana barumsaa kana ijoolleen barachaa turtetti walgahii kana irratti hirmaatee beeku ka jalqabaatii kan qobachaa turtan tokkoonuma dhiifama guddaan gaafata. Isinilleen tattaaffii barattoota keessan galma geessuu keessatti gootan irratti illee galata guddaa qabdanii, haa ta'u garuu kaayyoo manni barnootaa walitti dhaabbate maali? Kaayyoo mana barnootaa kana jiddu gala godhannee waan immoo obboleessa keenya dubbatu irraa kaanee waa baay'ee dubbachuu dandeenya. Maatii ammas jiran kana turra xiyyeeffannaan kennamee fi barataa cimaa ta'ee bahaa jira jee abbaan ijoollee isaa mana keessatti ilaaluu danda'a. Warri ilaalanii manis jiru. Akka xiyyaa garuu kan daa'imman isaa hundi asuma jiru kompeer gochuuf hin dandeenye jechuudha. Sababni isaa kaayyoo manni barnootaa kun dhaabbateef san jalatti butamneeti. Kaayyoon kun amantaan hundinuu bakka daa'imman isaanii amantii isaanii irratti hubachuu danda'an irratti wanni guddaan maatii as jiru kana gara hiiraa fi ala waa'ee barnoota idileetiin wal qabatee SOS fi hiiraa wal dorgomsiifne jechiif samiidha. Kan maal ta'es akkasuma kana maaf jiddu gala godhachuu dadhabneedha. Ammaan tanaaf daa'imman kun tattaaffii daa'imman kanaaf galmaan gahuudhaaf xiyyeeffannu keessatti barsiisota jajjabaa dorgommiidha. Yeroon amma addunyaarra wanni jiru isinis dorgomaa jirtanii barsiisaa jajjabaa bitachuu fi garuu barsiisaa sabjektii tokko barsiisu waggaa tokkotti barsiisaa 3 jijjiiruun tooftaan isin namoota ciccimaatti fidachuu jirtan maal fakkaataan ulaagaan isin qopheeffattan akkam fakkaataan yoo filantan gaariidha. Maaliif baatii lamoota isin biran ture nama gaggeessuun namoota dandeettii hin qabne akkaataan durumaa itti fiddanuu rakkoo qabaa jechuudhaan gamaagamni kiyya akkas ta'e. Barsiisaa baatii lama isin biran ture shanya'uun yookaan gaggeessuun haalli itti fiddan illee humna haaluma wal fakkaatu keessa waan jiru. Isa kana yoo laaltan gaarii. Amma waa'ee sabjektii Ingiliffaa kaafne malee sabjektoota hedduu irratti ijoolleen komii qabdi. Nuti akka galtee isinii ta'uu kaasuu jirra. Galtee kana yoo itti fayyadamtan natti tola bareedaadha jechuu yaada akkasii qabaaddeeti. Kaayyoon keenya amma
Mani barnootaa kun maaliif dhaabbatee san irratti wanni cichuu qabdu bakka itti amalli diinitti calaqqisu itti mul'atu waan jenneef nutis waan dandeenyu tattaaffii godhaa jirra gara fuulduraatti gabaan ammaan tana haalli magaalaa ammaan tana jiru dabalaatuma jira. Barsiisonni asitti barsiisan warri mindaa waan galii adda addaa qabu jechuudha. Galii xixiqqoorraa ka'ee haga fooyyee qabutti warri jiru jira. Isaan kun barnoota bareedaa baratanii gara fuulduraatti dabalamuu osoo hin ta'in haala magaalaatiin wal simee dabalamuun isaa sirrii tahee riimbarsimentiin wanni nuti kafaltee kana kafalluuf ijoollee teenya keessaa mul'achuu qabu. An kun ejjennoo kiyya cimaadha. Ijoollee xiyya irratti jijjiiramaan maallaqa kafaluuf kana yoon arguu baadhee gammachuun kiyya hin jiru fuuldura yeraa wajjitti fufuun kiyyalleen gaaffii keessa gala. Maaliif jennaan maallaqaan olii gaditti dhama'ee fidee biira barattoota kiyyaaf kafalu yookaan daa'ima kiyyaaf kafalu isaan keessan deebisaan maallaqa sanirra dhabee kafalu argachuun qaba. Ana qofaa miti maatiin akka jiruun akka hojii kiyyaa. Barsiisonni keessan dorgomaa sadarkaa biyyoolessa tokkotee abdiillee isinillee gammachuu sheef kooleejii yaadaan illee kalma tokkotti. Kanaaf bakka barataan keenya haala fatanaa irratti dhama'aa jirutti rakkoo akkasii kaasaa jirutti barsiisaan jiru kutaa torbaatii miti jiran an kutaa takka keessaa kutaa afur keessaa kutaa torba keessaa ijoollee qaba. An komii ijoollee tan hundarraa ni indega yeroo adda addatti. Even an dhiifama naa godhaati inni yookaan maatii isin beektanii fi maatiin isin beekne ijoollee tan walqixa laalu jirtanii waan ijoollee anaaf aktiiviin ani beeku akkamitti akkas ta'e. Warri isin wajjin hariiroo hin qabne garuu akka kiyyaa an hariiroo hin qabu kumaan isin jaalli hojii kiyyaattis fagoodha. Hariiroo isin wajjin qabu namni nam beeku as keessaa yoo lama lama ta'e sanuu silkiin irraa kan hafe qaamaan namni wal beeknu baay'inaan hin jiru. So yoo gaafannu fatanaa semesteera tokkoffaa irratti komii bal'aan qabaan akka nama tokko waan rabbi sodaanis jira jennee waan hin yaadneef everything normal isaaniif jechuudha. Kanaaf waan kaayyoo kana yoo jiddu gala godhannee istiin laalle komiin keenya bakka kanarratti baay'ee bal'aa haala mana barnootaa biraatti kafalchiisanii gadi kafalle jechuus hin qabnu nutis waan dandeenya isiniif waan isinillee saatisfaayi isin godhu waan isinillee barsiisonni keenyallee gammadanii barattoota itti barsiisan kafaluun dirqama keenya nutis. Barsiisaa qofaa kafaluu keenyaa miti diiniif kafalaa jirra mana barnootaa kanatti gaafa ijoolleen teenya barattu diin cimsaa jirra ajiree akkasii qabna kaayyoo akkasii qabnaas jechuudha wallutti waan kana jennuufi wanni isin nulaaluu qabda wantootaan walitti tuttuqeefi waan obboleeyyan keenya dura tuttuqansanii baay'ee ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaa wanni hedduu kee jiraa walirraa ani wanni itti dabaluu barbaadu kafaltiin dabalamuu kun amma fakkeenyaaf qorannoon gaggeeffameeti hajjuu qaba. Qorannoon gaggeeffamee qorannoon kun jiddu gala ta'eeti hajjuu dhibba afurirraa yeroo tokkotti dhibba afuraa hanga dhibba sadii dabaluu akkamii waan jiru qaba. Qorannoon gaggeeffamee baalaansiin namni kuni kan kafalu danda'uu fi kan ammaa kafaluudhaaf wantoota kafalu jira yeroo takkatti kun dabalamuun akkamii sirriidha waan jiru qaba. Kanatti aansee obboleeyyan keenya dura kaasanii jiran yeroo isaa manni barnootaa barattoonni itti seenan kana yeroo karaa kanarra deddeemnu barattoonni hiraadhaa sa'a sadii cinaa alarra akka fedhanii yeroo deddeemanii jira kana akkamitti ilaalaa jirtan isin warra haadha abbaa qofa irratti immoo isinoo kanarra tarkaanfii isin fudhachaa jirtan barattoonni hedduudha baay'ee sa'a booda kanarra suuta jechaa akka fedhanii yeroo dhufannee agarra kanarratti tarkaanfii isin fudhachaa jirtanuu maal fakkaata yeroo duraatiif naamusni mana barnootaa barataan tokko yeroodhaan mana barnootaa seenuu qaba. Yeroo seenee barumsa fudhachuu qaba. Amma yeroo sa'a sadii cinatti seenu barattoota kanarratti jeequmsa fidu sa'a barattoonni barachaa jiranitti jeequmsa hin uumuu waan jiru. Kan biraa afaan Oromoo kutaa tokkoffaa fi herreega irratti fi qura'aana yeroo duraatti afaan Oromoo ijoolleen laafa